Lammataa seenaa Oromoo kana waa xiqqishoo irraa akkanumatti tuquu barbaada. Hayyuu seenaatillee miti numaan ja'aan je'ee beeyta humaatimi. Biyyi Afrikaa tana hoggaa ilaaltan warra Nuubiyaa, warra gartee Ijiptii yookiin Misraa olii sanirraa kaasii akkanumatti Suudaan kana keessaan gad dhufee Eertiraa fi biyya amma Itoophiyaa jedhaniin kana gad dhufee haga Soomaaliitii fi Keenyatti gad deemu kunutti ummata Kuushiitu gala. Ummanni Kuush seenaan isaaniitii fi qumsimni isaanii ka biyya sanii bara 10,000 caala jechaadha. Warra bara 10,000 caala achi jiru. Haa ta'u malee toora bara 2700 yookiin 3000 dura warri gartee Yemenirraa Hiksoos yookiin Habash Maariyoo jedhaniin tokko dhufee biyya san qubatee nama keenya odoo dhiibuu karaa kibbaa kanatti waa xiqqoo gabbuuse. Amma kana maaliif hin ja'a? Qubsumni Habashaa biyya Itoophiyaa jedhan keessatti yoo akkam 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 guddate 3000. Nummoo ama gartee 10,000 caala achi jirraa jechaaf. Amma seenaa kijibaa, seenaa sobaa warri gartee ifuma dhuubee ganaanee bilcheessu kuni Gaallaa invasion jedhan. Wanni akkasii hin jiru. Wanni jiraa maali? Warri invade nu godhe, warri migrate godhee Yemenirraa nu gale Habasha malee nuti warra biyyaati asliidha jechaadha. Booda maaliree wanni gartee bardhibbee kudha jaheessatti Gaallaa invasion yookiin migration ka jedhamu yoo janaan jettan, hamma dura deemu deemee deemee aboo oggaa ofirraa dadhabe, oggaa saree afaan fidee fidee oggaa si jala hafuu didde afaan garagaltaame, oggaa afaan garagaltee ofirraa ariita jechaadha. Habasha nama jala deemu kana oggaa ofirraa dadhaban afaan garagalanii arihanii Gondarii fi Tigireetti galchanii jechaadha. So Gaallaa invasion jechaan qabsoo yookiin lola diina ifirraa ittisuuti jecha. Nama mana ifii dhufee adaba dhabeetu manuma jala fiigu kana afaan garagaltee manarraa arihachuusanii jechaadha. Wanni Gaallaa migration jedhan hin jiru. Migration ka jiru, it is Abyssinian migration, it is Abyssinian expansion and invasion jechaadha. Kanaa jecha seenaa kijibaa, seenaa sobaa Gaallaa migration ka jedhan kana gurratti hin dhageena.